أنا يواسهل عرب يوسف جان أمته وياه بكبويه كان أسرت أركمه أنا سكسي سلطان إبراهيم موسى جامع جماعة وياه راين ديما وياه أمته وياه وكاليت ماجي أنا مكان كي عبد الرزاق آدم دلوجة أما قريلة شوكي سنجرو جار سأرارة في نجا اسمها بلدا موسى فرانقلو في بناتي ماجي أنس كرو محمد هيدري متى يرو دير ربين وجنومه تكوبا وجيس دلتني ديغافي وبلوم ما جبدو قبن فكيف يفضلنه كابسولة أسيدرا تسرنا الداخل يسجع فهمته أكا جنرال برو تحدث برو فا كوجي وري كمان أنا الماء ديرك يا أحمد تادي كجامو مقالة كلام صوتتي أمة شنيد ديرا وجيرات شو ترنجت أبليسة ترى أبليسة شون أمة دلو تانيس أولم مانيس أبليساتي كم يولين جرات ترى أو فوداني الماء في انتلا أيسما في صدا والكيس جراتني والكيس قبتني والكيس تجدتني والإنجرات شو ترى هاي مي ولد لبدين ترتيبه ده أممين جراح دانغرتي أمني لما نكونغا ولين دلته ولين جرات شو ترى بودا جروح على سنة تفوفون دنيا سببني ولد تبوين زدانغرتي تفوتوريسون مال جراك مال بكلامك قلنا لا ولد بوين سانيكم تكو حالا أملا أما جرون وجه دانغا أصونتين أمني خيسة سانيتي ولد بواجرة أكجاريتي والدبنة تكوبا رساني كجنان دومني لما فخورين جارمته أمة سانكيسة جبوه ركو أمة سانكيسة يرو هنكا مجرشات هي كمه بوك أيم سجملا ما نجروس الدوسات تنجان أكديبو إتي ولي قال كان أمنا خينيا كهوبتو على ما بفي أمة خينياس ميديان بيسس ولا فاست تركمني أمني لمان هنكنا فروما في ولدته أنسك أبو كوني دانغرتي روبودا قام براتيني ساته ولدتي بو إنس تري ركونيس تري نجاني سونيس جيرامي تري شو كمية مال الراكعة أكمل تري يونس كاتري دلو توجي كبا سرنا ديرا دا وجي جراتا غما وجي باسا ان قرات وليف كنا والاوالا وجي جرات أما تديدمي أفربود مو دكوبا قدا سيني دكوم نسوني خرارا دفع منغستي جرتو سنتو هركا قبا سي تفجأ سيشني بدو خانا نتي أولي نتخناني تما والغرفات الري وان نتي والفدنا واليمين متي والدمنو متي دكوبا خيني بكبيني خاني اللي قبوني هاسويني كوميتي اللي واقر جنتي أما خليسا كسيتي هاسويني أمة تكو يهوديرتوس ولين خجرن دلوتا اجرو في جرين سانيس ولين تكا أمانتين تكا أداسم بيتو لمي تكو سببي أداتين ركون بلان أكا جدتو أممتو تاسساني سياسان تاني هجي منا وداني في حواسن كن ولبو نغيني أكبدو لبون نما أكبدو قبيني أكفجأو تاسساني جرم كوني أديمسا ور شيطانا لبو فيو خجرو ساني دير فتشو لافو حواس خنا ولبو سأدلغني بودمت أمما ساني راقبني ولي نغان جراتا توران أمني هويا هوني bakka hedduudatti jiran gadi gama Somaaliyaa keessaas jiru Oromiyaa keessaas jiran isaan immoo lammii tokko hawaasa tokko wal bu'insa hin fakkaaneetu gidduu bu'ee jiruu fi jireenya namaa kan balleessu harka diina biraatiin rakkoon kan gidduu bu'aa ture dhaamuu qabaadha manguddoon teenya sheekkan keenya ulamaan keenya wanni godhaa jiran diinni tokkoffaa amantii musliimaa keessa tokkoffaa warra kana keessa wanni kun bu'uun qabu ta'ee كل أكهي كتوف هدسها رابقاسوف تندلا سياسة كينيا بوجور محمديس والتجي خنا كم الجيسين مهم دا ولتأكدوا فانتاسيس أدم سدرانو كيس جروته بقول الأكهي كتوف ونقول أمك بحواسين كينيا سبيخي لبون بدي تكن ديبت لبون نما بدوهم كبتو كبيني بدوهم كب
rasaasni dhaabbatee gama lamaan qulqullaa'ee eegas booda koreen jaaramte kun jidduu gas buutee fayyaa kana lafa qabsiifnee hawaasa buqqees deebisuudhaan kanarratti hirmaannaan mootummaallee jiraachuu akka qabu asumaan dubbachuu barbaannaa. Lamni ta'u hawaasni akka lafa qabatu kana dhiisii nuti amma yeroo dhiifamaa waan ta'e hawaasni Oromoo hunda baadhachuudhaatu irra jira. Kanaa miti sabaaf sablammoota biraattis illee akka fakkii ta'ee ummata kana biyya isaanii keessatti akka wal danda'ee jiraatu tokkummaan akka jiraatu waa'ee akka reefu daangaa jettu sunillee itti yaadamuuf jira. Kana waliigalaan furmaanni qabanii nagayni akka lafa bu'u wanni amma nuti haasofne haala yeroo amma deemu kanaan wal qabatee araarri bu'uudhaaf koreen ijaaramtee xinxalaa siyaasaa obbo Johar Mahammadiin nutti kennamtee koreen kun hawaasa bal'aa biratti gadi bu'ee hawaasichi dhiigni dhangala'eessan akka walitti araaramuuf hawaasa walii qabamee araara buusuuf deemna malee araarri bu'e jechuun wanti hundi xumurame jechuudha. Abbaa Gadaa sirrammaan nuun jettanis. Araarri kun kan eegalama wuxinee nama muraasaan eegalama. Manguddoon sheekan walii dhufe hone araara bifatti araarri lafa bu'uuf walii galee jira. Araara kana araarri ka bu'u qabu asumarraa eegalama. Amma araarri akka bu'u nagayni akka ta'u ta dura araara buusuudhaaf lolli akka dhaabbatamu irratti waraanni sanachirraa akka fagaatu namni hundi qulqullaa bilisa ta'e akka deemu kanarra walii galee koreen gama lamaanii kunis dirqama fudhattee jira. Araarri duraa kana araarri amma qeeroon keenya jiru bal'inaan keessa gaseennee waan ganaa laallu baay'inaan ni jirti. Reefuu echirraas dubbatamee jira. Bal'inaan laalleeti fayyaa dhugaa fi bifa hawaasni bal'aan bakka jiru mari'achuudha karoora keenya. Kanaafuu araarri bu'u jechuun eegallee araaraa kanuma akka araarri bu'etti fudhatanii hawaasni keenya manguddoo fi qeeroo fi hundi kana dhageeffatanii yeroo nagaatti yeroo nagaa barbaannu kanarratti kan mari'annees bifa araarri bu'ee araara kana fiixa baasuudhaaf waan barbaachisu itti deemna malee araarri akka bu'ee jennee fudhannee deemnee uummata keenya bakka jirutti araara ka buusu as teenyee qofaa miti hawaasa. Wanti Abdurrazaaq Adam Jiloo jedhama. Manguddoota araara isaaniitiif dhaabate jalqabii uummanni kunin uummata waliin dhalate. Uummata bakka takka dhalate. Uummata heeruma fuudhaaf heeruma walirraa qabu. Uummata du'aa waliin awwaalate rakkoo waliin gargaarate walitti qotatee walitti nagadatee waliin jiraatu. Dhiigaaf aananii jechuu danda'an. Odoo fedhii isaanii waliin qabin fedhii namaatiin walitti oofanii gargar jiraatan hagammaatti. Kanaaf haga ammaa rakkina deemu jiru kana lubbuun dhaabachiisuu hin dandeenye yeroo jijjiiramni dhufee amma jijjiirama keessa jiran jijjiirama ammaa ka dhiifamaa fi rakkoo uummata kennitu kana keessa illee rakkoon isaanii bakka bakkaan walumaa galatti akka duraanii san buqqaallee yoo hanqate rakkinni xiqqaate deemamaa jira jechuudha. Kanarratti obboleessi keenya Johar fi manguddoonni isaan fakkaatan aalimnii fi abbaan gadaa manguddoonni biyyoota Oromoo wanni kun badaadha akka dhaamnu jedhanii waamicha godhanii isaan marau fedhii isaanii gaafatanii dhaloota isaanii gaafannee fedhiin dhaloonni keenya waliin waan jedhan lafa kaayatanii fedhiin teenya araara jedhanii yaada fi kennatanii gaariidha jennee nulleen kana fudhannee yaada kana bu'uureessinee xumuruu bakkaan adoon gahin hundeessinee dhaabnee uummata isaanii kaafillee itti fudhanna jennee hagi bakka dhufu walii gallee namoonni lakkoofsa yoo xiqqaate 70 fi 62 jidduu jiran waliin qabne jechuudha. Kanarratti namoonni kun hagi bakka jiru sun 60 fi 72 jidduu jiru sun jaalala sanaan fudhatee deemee jechuudha. Waan dabre akkam goona ka jennu kan mari'annee jechuudha. Lubbuu nama hedduun baatee qabeenyi hedduun hin badee qa'een hedduun hin badde qabeenya sabbarree qa'ee sabbarree nagaa jiru tarkaanfii itti fudhachuuf manguddoonni isaanii abbootiin gadaa ugaasi dardarroowwan qeerroo walumaa galanii bakka jiru yaada kana walii fudhannee jechuudha. Akkaataan araara kana nutti fuune kana jechuudha. Kana qofatti hundaa'ee kaleessa xumaree miti bu'uuri kalee jalqaba ta'ee xumurri yeroo biraa waan ta'eef tarkaanfii fudhannee qa'ee badde jira qabeenya badde jira maal goona ka jennu qa'ee isinitti hin galannaa ka jennu yaada sanis hin qabna akkaataan dubbiin teenya deemte akkana jechuudha. Manguddoo fi abbootiin gadaatii fi abbootiin amantaa jalqabanii jiru hanga tokko araarri kun bu'uu jalqabee jira jechuun ni danda'ama. Gadi fageenyaan buutanii akkamitti araaramuuf nagaa kana buusuuf itti yaadu jirtan. Tokkoffaa dhagaa bu'uuraa kalee keenya. Lammaffaan maali? Dhagaa bu'uuraa sun hojjechiisuuf gabbuulee uummata san keessatti horeensan horeelee adda ammaa si gaditti dhaabbee ummaticha sun keessa nagaa dagaagsuudhaaf fi rakkoo isaan jidduu jiru eeguuf kana godha seennee kalee walii galle jechuu barbaadeeti. Araarri kun
araara ammaan duraati wajjin garaagarummaa qaba. Maaliif haasofni bu'uura qabu kan gama mootummaallees dhaga'iitii qabaatu warra araara buusu kanaafillee deeggarsi kan godhamu dabreetis warra araara kana fashilchisuuf yookiin akka lafan qabannoo waan godhu warra taasisullees dirqamni itti kennamuudhaatu faana jira. Kanaaf hawaasni keenyallee kana beekuu qaba. Araara durka wal sobanii wal daganii wanna ja'anitti warri akkas taasisaa jiru kunis ammaan tana yeroon isaanii xumuramtee waan tapha alaas ta'aniif jecha hawaasni hundi kana hubatee korii amma gabbuutee araara kana lafa qabsiisu deemtu kanaaf deeggarsa cimaa kennanii gurraanis dhageeffatanii gara fayyaatti akka deeman abdii guddaa waan irraa qabnuuf araarri kun bifa kanaan abdii qabeessa sirriitti adda baasnee fuula duraa warreen rakkoo qabanis yoo jiraatan kan hawaasni dhiifama godhuuf dhiifama godha kan walii galatti amma yeroo dhiifama waan ta'eef kana akka beekan kan taasifnu rakkoonni jiru hunda gaddeemneeti koreen nu fayyadu. Kanaafuu araara bu'uura qabu jenneeti yaadna. Akka qeerrootitis araara kana akka gadi bu'u dhugoomee ka itti fufu hanga dhumaatitti haala kamiin dalaguuf asii deebitan araarri kun dhugumaan kan uummata bal'aa keessatti hojiirra oolu akka ta'uuf maal yaaddan? Sirriidha, baay'ee gaariidha. Uummanni Oromoo uummata jaalalaa fi nama hammatu sabaaf sablammii hundee maxxanfatudha. Kanaaf araarri kun bu'uurarraa fayyuudhaaf akkuma abbaan gadaa keenya jedhetti haala qabatamaa amma jiruun wal qabatee wantoota badansan kan sirraa'uu danda'u sirreessuudhaan kan araarri irraa barbaadamu kan bakka buusuu danda'amu bakka buusuudhaan haala hawaasni bal'aan miidhaan irratti geggeesse san itti fayyaa fidatee hawaasa kanatti maxxanfatu taasisuudhaan hawaasa bal'aa qabannee mari'achiifnee akkaataa hawaasa kana itti lafa qabsiifnee wal taasifnu nuuf milkaa'a jennee yaaddu. Araarri kun akka dhugoomu qeerroo irratti hoo wanti isin hojjechuu yaaddan akkamiin fudhachuu qaba qeerroon? Akka qeerrootti ani qeerroo bakka bu'ee kaniin araara kana dhugoomsuudhaaf dubbadhu yoo dhugaan dhufte araarri ni dhufa. Dhugaan dhuftu fayyaa fidde waan ta'eef Oromoon akka nama bulchitus itti garsiisuu qabna. Oromoon akka eega aangoo qabate argattellee nama maxxanfattu nama jibbinees jaalalaa fi dhiifamaan bira dabruu qabna. Isa gartee dhiigan muddeen nuti aannaniin afaan baanee maxxanfannee siyaasaan caallee injifannoo san galmeessuu qabna kan jiruun qeerroo keenya kan onneen butamaa jirullee bifa tasgabbii qabuun haala kamiin lafa qabsiifnaan hawaasa biraallee maxxanfannaa. Ammumallee akka gartuu humna biraa qabdu uummanni sabooliin biraan uummata hojii jiraatu nu saba jibbinuu qabnu sabaa sablammii biyyattii keessa jirtu hunda ni maxxanfanna waan ta'eef. Isaanillee akkasi quba qabaachuu qaban hawaasni keenyaa fi qeerroon gandatti hafanii jiranillee isaan bakka buunee nu lubbuu namaatii fi lafarratti murteessuu waan hin dandeenyeef marii asii qabannee kaane kana har'a waan hoogganaa siyaasaa keenyaas nu gidduu jiruuf mootummaa keenyaan wal qabatee ni dhugoomsina kan jedhu hawaasa bal'aa nu jalatti hafe waliin wal mari'anneeti. Meegaa qeetti dubbitanii araara kana akka dhugoomuuf maal hojjechuu? Gabbuunee nama keenyallee beeksifnee ulee duultii alagaan itti kennitti san irraa darbinee nama tokko goonee akka duraanii wali deebifne jechaan adiyoomnuti. Kanaafuu kagaraan dhukkubees sheexaana garaan dhukkubse waan ifii walii illee miti dhiira kana afuuftee jira haa taatu nuti amma uummata keenya nama tokko goonee aananii fi aana sa'a tokko godhuu hin dandeenya. Nuti yoo qalbii irraa dhufte uumaa rakkoo hin qabdu waan taane ni finna. Ajaarsi hedduu wantoota amma ka'an kanarratti wanti dabalatan yoo jiraate. Manguddoonni keenya kunis qeerroon keenya kunis ani hedduun galatoomfadha. Wana gaarii nu dubbanne san. Qeerroon kaleessa murtii takka yaada lafa kaa'atanii dabarsan jechuun ejjennoo qeerrootiin. Ejjennoo teessumti nuumara taate ejjennoo qeerrooti. Biyya kana akka duriiti miti meeshaan lolaa guddaan jiru feesbuukiidhaa fi intarneeta. Kuni namni harka nama biraan jiru baay'eessi harka qeerroo jira jechuudha. Nama goon akka keenya kun teknoolojii waan hin dhaqqabinii fi ittuma hiixata malee waan qabu. Kunis qeerroon kaleessa waan dabarsee yaada isaanii akkaataa
nuuni lolli akkaataa itti waliin lolli akkaataa gama nagayaatti xirkan yeroo nagayaatti attarreenta nagayaa akka ban feesbuukii nagayaa akka barreessu qooda nagayaa akka wal agarsiisu jedhanii kaleessallee lafa kaayan ammallee buleessi kiyya yookaan mucaan ilmi kiyya qeerroon keenya akkasuma jedhee yaada kana dabarsuu jiraan agarra waan isaan jedhan kun bareeda nutis irraa hafnan jennu haga dhuma isiititti manguddoota biraa dabalanne nama seeraa ka addaa dabalanne haga gandaatitti waliin deemne haga waan kana lafaa fuune maal goona waan jennuufi dhumatti jennee isanillee bira dhufne guyyaa biraa ta xumuramtee wanni du'aan armaan duratti marii fi araara nagaa fuune isanii jennutti xumuramte jennee xumuraan addunyaa irratti gadhiifnutti nagaa kanan hordofnaa jenna nuti namoonni kalee 60 fi 70 lamaa yedduu gahan jennu sun marii nama ana irraa dhufee nama ana tokko irraa dhufee miti ana tokko irraa nama lama dhufa ana tokko irraa nama sadii dhufa ana tokko irraa nama shan dhufa gara lachuuyyuu ana hedduu irraa dhufanii jechuu madda isaanii gahuu fi jaarrolee gama namoota sadii nama sirnaa ol guddisnaan dhaamnee jirraa jechuu abbootii gadaalamii malee kanaa gadi ammoo koree isii gadi dagaagsanii jechuu kun bal'innaanii maatii isaanii walumaa galatti gamana jirtu haasawaa fi ergaa fi yem'uun hin dhaqqabsiisanii jechuu walgahii sanirratti karoora mootummallee wal qabatu kajaarallee wal qabatu keessatti kanaan dhugoomsine keessa gadi buune waan abbaa malee namatti hin dhumanne dubbii fi lubbuun abbarraa baati jedhama maal Oromoo dubbii fi lubbuun abbarraa baati waan jedhaniif warri dubbii fi lubbuun irraa baatu sun waan daka jiruu fi bakka isaan jiranitti dhayne qoonqa isaanillee fuune irrallee baafne hin araarsinaa isaaleen araaram jenneellee abdii qabna isaaleen abdii nuu kennanii qabanii jechuu akkota warra bakka bu'anii dhufanitti namoonni dhufe sun kalee barsanaalee nama dubbisanii miti namoota nama bakka bu'ee dhufee jechuu namoonni baay'inni sun marri nama bakka bu'ee dhufe aanarraa bakka bu'ee aanatu irraa waan dhufaniif kanarratti amantii guddaaf abdiillee baay'ee aganan jenne qabnaa jechuu. Gara abbaa gadaattiin dhufa rakkoon kun kana booda deebi'ee akkan uumamne maal gootus. Daangaan amma jiru daangaan duraanii daangaa artifishaala waliin dhoosisuuf kan dalagan lafti mataan sii lafa eenyu akka taate ofirraa qabdi if dubbatta lafti Oromoo daangaan Oromoo hundi maqaa isaa qaba maqaa afaan Oromootiin jira beekamaadha waan nama wal toosisuu miti isa artifishaalli dalagamu sun sababa ittiin hojii manaa uummataa fi hawaasa biraatti waliin buusuudhaaf dalagame sirna dabre keessatti hawaasni dhugaa fedha bakka dhugaan jirtu dhugaa isaa itti mul'ifnaa mirga isaa kenninaa fi namni akka namaatti hundi kabajamee akka jiraatuuf mirgi namaa hundi kabajamee mee nagayni lafa bu'ee jiruu fi jireenya isaanii qaceelfatanii hiyyuma seenaa taasisanii akka waliin jiraatu lammiin hundi biyyattiin tun akka biyyaatti biyya boontuu sabboontuu guddatu taate hiree amma dhufe kanarratti fayyadamanii akka deemaniif bu'uurri araara keenyaa bu'uura kan qabu kan lafa nuu qabatu jedheetii yaada. Mee isinoo akkamitti hojjechuuf yaaddan? Akka ugaasa tokko ugaasa jechuun abbaa gadaati afaan Oromootti uummata kan akka ganaa wanni tun keessan deebine hadhaa keessan kan irraa baafne mi'aa isaaniidhaatii fi jiruu isaaniidhaa walitti finnee tokkoo fi tokko goone waan amantiinis addaan hin baafne waan dhaloonnis addaan hin baafne akkaataatti wajji jiraatanii amata dheeraa yeroo dheeraan reefu qabsoo irratti siistuu keessan garte wajji qabsaa'uu turan sanatti garte akka goonu sadarkaan itti gabbuune hanqa gandaatti hanqa gareedhaatitti hiikuudhaaf ballamseennee dhufne insha Allahu ta'ala gaba rabbiitis wanda qajeellu kan nu xumuramtu gama namaatiis uummanni keenya irra guddaan 199 fi tuqaan 5 ummata bilchalaa fi jaalalaa fi obbolummaa fi maxxanfachummaa fi hojii dhalachuu isaaniidha amanu waan ta'eef hidhumti jeetii yaada. Bineensi beekama nyaatu jedhanii osoo hin beekin nyaate ka jedhu irratti warri kun marri waan dabre irratti nadaamaa waan qabuuf waan jira irratti dhumatti hin deebitu yoo argamu urru kun bakka gahe hin deebitu ka jedhu qaba yoo sirni biraa ka addaa deebisuudha jiraate malee hin deebisu ka jedhu qaba. Kana mirkanaa'uuf tokko jaalala dubbii namni namarraa fixu jaalala waliitiif fixaa jechuudha. Jaalalti walii ka isaanii waan jirtuuf nuti fira isaanii waan bira jirruuf warri mootummaallee qajeelfama ta'ee waan bira jirruuf kanaaf wanni sun abdii guddaa waliin hin xumuramtii ka jedhu qaba. Abdii warra kana ammoo daangaan kun daangaa guddaadha. Daangaan naannoo Hararirraa ka'ee banaan nu walitti jiru kun isaan fakkii godhatee fakkii namaa ta'anii ilaalata isaanirraa fudhatanii ka jedhu qaba. Isaanis ammoo fakkii ta'anii jennee haasa'uun waliin qabnu san fakkii taatan jennee ni waan qabnuuf isaallee fakkii uummataa taana jedhanii waan qabaniif warroowwan kana fakkaatu hundinuu isaanirraa fakkii fudhatanii waan gaariitti dhumatti jedheetis abdii
ufdan deettes qaba kwammo qonqa kiyyalles yoo dhagayan an wani jaaladhuus yaada kiyya waliin akkuma san warri laalu warri biyyi walii galtee walii agallu jechuu dhukkuba beekanii nu nyaate walii fi walii lollee nama waliin nu darbe jedhan akka obboleessi keenya kun armaa jedhe ulee namni namaan dhaani namni marinuu lafa akka kaa'u warroowwan itti deemnullee kara qofatti hin deemnu araara isaanii akka baaleetitti araara deemuu jirra akka booranattis deemuu jirra akka garbi booranatti moyyawwamaa jettutti deemuu jirra rakkina jiru maraa hiikoo waan godhaniif rakkina kana akka abbootiin gadaa tanaa fi maanguddoota fi qeerroonni jaalate kanatti akka namni marinuu jaalatu jechuu isaanis ammoo waan gaarii yaaddanii ummanni keenyallee isan dhagahe isanillee wal dhageettanii akka madda dalagaa tanaa hullee laaffiftan ofillee laaffiftan isaanti jajjabeessee maanguddoota teennaaf qeerrota teennaaf abbootii gadaa teennas akkasumatti dhaama hawaasa keenya akka fuula durullaa jiruuf waan gaarii yaadamee kana akka fuula laaltan yoo siin isanii dhuftillee akka walii laaffiftanii yaada laafaa walii fudhattanii waan bareedduu sanarratti wal dhiheessinii walii dhiyaannu ka jedhu dhaamsa qabaa jechuudha marraddan. Naannoleen birootis iddoon birootis rakkoo wal fakkaataa kan qaban ni jiru. Mee maal isirraa barachuu qaban? Akkuma guutuu biyyattiittuu rakkoo wal fakkaataa rakkoo uummanni kun lamaan akka qabu kana iddoon qaban ni jiru waan ta'eef mee maal dhaamtaniif? Wanni barachuu qaban jennee yaannu jaalala walii gumaachuu qaban fayyaa jiruu jireenya uummataa kana lafa qabsiisuuf tadabarteerra taranii fuuldura taafteeturra guddoo jaanii hojii dabartee shayxaanni uummata waliif buuse tana bira hunnee bifa nagayaa taasisuuf akka fakkeenyaaf fudhatanii namuuhu nagayaaf if qopheessuu qaba. Uummata obboleeyyan karaa adda addaatiin waliif bu'aa ture kana fedhiidhaan gara araaraatti deemuuf takkaarra filamtu waan kana godhuuf kanarratti fakkii fudhatanii qophii ta'anii araara kan fidu gama lamaanii fayyaan garaa keessaa yoo dhufte jaarsoleen jirtuu miti kan araara kan fiddu mootummaa miti kan dirqiidhaan araara fiddu hawaasni kanatti amanee kanarraa fakkii fudhatee guututti biyyattii tana nagaa godhuudhaaf roga isaan laallatu hundaan qophii akka ta'an kajuun dhaamuu barbaada. Waliin dhaamuu waan duraan filmii nutti kennanii yertee ulee wal dhudhaachisa suni amma dabarti. Tartiibni kunii fi tartiibni sunis adda adda. Kuni amma yeroo nagayaati. Nu taraaramii akka ijoollee walitti nu oofanii taraarra isinis waan dalagde garre. Kanaaf manni keenya bakka jiruttuu akka nu dhagayee ulee sanifirraa lafa kaayee obboleessummaa duraan qabnu san kaseddummaa qabnu san firummaa qabnu kadhaloota hojii qabnu san yaadattee akka jiru sanitti deebisuu uummata keenya beeksisa. Mee akka qeerrootitti araara uummata lamaanii kana akka fakkeenyummaatti fudhachuudhaan maal ta'uu qaba? Maal isinirraa barachuu qaba? Qeerroon akka qeerroottis akka qeerroo biyyattiittis nuti akka Oromoon qeerroo juutti sabaa sablammiin nu keessa jiru dargaggoonni isaaniitis akkuma keenya kana warri gaariirra jiran nu faana jiran jenneeti hubanna. Qeerroon Oromoodhaa kan naannoo Oromiyaa qofa osoo hin ta'in kan naannoo biyyattii federaalizimii illee lafa qabsiisuudhaaf haala hayyoonni keenyaa fi muummichi ministeeraatii fi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatis jechaa jiranii jecha dabalamaa jiru kanaan wal qabsiifne haala hawaasni keenya itti fayyuu danda'u fakkeenya gaarii nuuf milkaa'u jenne abdiidhaan fudhannee asii waan kaaneef nuuf milkaa'u itti fayyaan nuuf milkaa'as. Kanaan ammoo wanniin dargaggoo Oromoo qeerroo Oromoo beeksisu kan akka qeerroo tokkootti kaayoon qeerroon Oromoo deemaa fi jiru galma ga'uu baatullee bilisummaan duraa jalqabee jira. Isa kanaaf bu'uurri kanuma jiru kana godhannee qeerroon Oromoo kan dur caalaa obsa fi gadhiisee bifa tasgabbii qabuun haala mootummicha keenya kanallee hin dogongorsiifneef sabaa fi sablammoota nu keessa jiran qeerroolee nu keessa jiran isa dhiigaan waan hamtuudhaan ibiddaan deeman san bishaan qabachuudhaan afaan baanee kan dur caalaa obsilee ofitti maxxansuudhaan hanga danda'ametti gama araaraattis akka gartee fayyaa finnu dhaamsaan dabarsu. Akkuma abbaan gadaa jetti wanni nurraa barachuu barbaadan uummanni iddoolee biraa jechuudha. Sabaa fi sablammoonni ollaa keenya jiru kan ammaa bahaa fi kibbaa fi bariisaattis dhiyaattis jiru jaalalaa fi mahabbaa walii gumaachee siin toltii fi naan toltii walii beekee ani naan toltii osoo hin ta'in akka walii obsee walii samru
wajji guddatu wajji jiraatu biyya tana wajji jaarratu kanaan dhaamsa dabarsa. Egaa daawwattoota keenya turtiin waan hedduu irraa harkatan jedheetiin abdii qaba guutuu biyyattii irrattis nagaa buusuudhaaf haaluma kanaan yoo hojjetama abdii jedhu qabna. Galatooma qophiilee biroo Oromiyaa Miidiyaa Neetwork waliin jiru faana ta'a. Galatooma fayyaa ta'a.